Yaa Habashaa qaxaroo wanni jedhanis numa hin jirtu. Hin dhaaliin waan akkanaa. Hin dhaaliin hadaraa. Akkanan turre nuti. Jayni huqqate abbaan fakkaatu jedhan duuba. Hogguma mudhii hiikkannee gad naqannee nama hunda wajji wal fakkaanne irra kijibaa namaa taanee irra nama baaylama diigu taane duuba. Saahiba kiyya tokko jira magaalaa Anaasii moo maal jedhanii waan akka saaxinaa fi kursii fi kabataa fi warra kana tottolchu san maal jedhanii maqaan? Anaasii. Anaasii ta'e saahibni kiyya dur kitaaba wajji qara'an. Magaalaa takka Anaasaa ta'e Anaasii ta'e magaalaa Dirre Dhawaa. Oduma deddeemnu wal agarree ganamuu ittiin gora. Dur darasummaa wajji turre. Ittiin goreen dubbisa. Kabata dullacha kana hunda beerri biratti guure garii ni haaroyomsaa garii ni tolchaa kana dalaga duuba. Namittiin muslima hin ta'in takka dhufte duuba. Maaliifi waan kiyya naa tolchuu oolte jetteen. Guyyaa akkanaa koottuu fudhadhu naan jenne maaliif kijibda? Namni islaamaa ni kijibaa jette duuba. Mee dubbii tana qajeelloo laali duuba. Maaliif na sobda islaamni ni sobaahi jetteen duuba. Nin rifadhe an duuba. An asumaan taa'u jiraa beeku. Hedduun rifadhee beeku. Akka nama tokkotti na dhagayame duuba. Islaamnin kijibutti nu beekaa ture namni dur. Amma immoo buufaa taane. Ee miskiina wallahi. Baaylama yogga seentan guutaa baaylamni amma jaarsi tokko Ibrooniin ni jedhanii biyya Austraaliyaa jaa Milboorni guyyaa dhaqe biyya kana keessatti haasawni kun beekamaadha. Ibrooniin ni kun maal jeen ummataan ummata keenya Guyyumatti himan malee saa'aatti hin himanii jeen duuba. Silaa saa'aan kabaju maal gootaa saa'aatti himta. Guyyaa arba'aa baay'ilama qabnuma jettaan jeetu. Gara wagganaami maal gootaa saa'aa himta. Saa'aa silaan kabaju nama keenya guyyumatti himan malee saa'aatti hin himan jee yerootti hin himan jee. Guyyaa arba'aa baay'ilama kanaa qabna. Khalaas. Arba'aa kanatti teessituma eeggatu akka galgalatti. Gara wagganaami. Sheekh Muhammad Asaboot sheekha keenya Dir Dhawaa ka jiru akki jee Afrikaan kun aalamni xixiqqaan kun jee baylama irratti dhufuu hin danda'u jee akka waan mokkorameeti jee duuba. Yoo waa dura dhufeen lola yoo waa sa'a dabarseen dhufa jee duuba. Baylamuma san eegee dhufuu hin danda'u jee yoo waa dura bu'ee dhufe maal akka nu gootan an ganamaan beetin as taa'u jira. Maal jechuu keessani an dalagaa na hiisiftanii dura dhufee beeki baylama dura dhufee. Takkaa dura dhufeen lola, takkaa immoo booda dhufa malee Afrikaan kun saa'umarra dhufuu hin danda'u jee Shee Asoo. Shee Asoo ammallee ni jira Rabbi umrii haa dheereysu. Yaa ijoollee teenya nama boochisa malee namallee kofalchiisuu beeka. Baaylamni nu harkaa zeeroo ta'ee ammoo baaylamni daqiiqaa shaniini ka lakkaawamu beeki. Namni tokko ka baaylama walii qabdan daqiiqaan 5 kunnaan kute namtichi sun duuba. An hoggan olii gad deddeemuun arga duuba akkaataa baaylamaa duuba. Daqiiqa 5 dabarraan kute namtichi duuba. Li'annahu hin jiru wanni sun. Daqiiqaa 5 jechuun nama biratti gati waan laafaadhaami duuba. Kunoo bar daqiiquma kun 20 dabarsee maali waa ta'e 20 dabarse jechuudhaami. Daqiiqaan 5 nama bira qaali. Namni bilaashii daqiiqa sii taa'u hin jiru duuba. Baylama guutuun shari'aa Islaamaati. Baylama diiguun munaafiqummaadha. Baylama diiguun haala nama Rabbitti amaneetii miti duuba. Namni hoggaa baylama seenu diigu munaafiqa jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam.